Baga ayyaana irreechaa keessan kan jiru bulchiinsi aanaa Kombolchaa ayyaanni irreechaa kan gammachuu kan milkii akka isiniif ta'u hawwa. Nuraddiin Ibraahimin Jaama bulchiinsa aanaa Kombolchaati. Uummata Oromoo maraan baga ayyaana irreechaa bara 2017 isin ga'e jechuun barbaada. Aanota godina Harargee Baakeessa tokko kan ta'e aanaan Kombolchaa oomisha kuduraa fi muduraatiin kan beekamuudha. Oomisha jimaatiinis kan beekamu aanaan Kombolchaa oomisha kuduraa fi muduraa naannolee ollaatti erguudhaanis kan beekamuudha. Magaalaa Hararirraa kiiloomeetira 16 qofa fagaatee kan argamu aanaan Kombolchaa naannoo Hararii aanaa Jaarsoo fi bulchiinsa Diree Dhawaa kan daangeessuudha. Bakki seena qabeessi Raabaadorii, Goda Wanjii, Qabriin Qalloo, Dhagaan Aruuzaa iddoo hawwata turizimii aanicha keessatti argamuudha. Irra deebi'ee ayyaanni irreechaa kan gammachuu kan milkii akka isiniif ta'u kan hawwu bulchiinsi aanaa Kombolchaa hotta waliin taanee aanaa Kombolchaa haa misoomsinu ja'a ayyaana gaarii. Irra deebi'ee uummanni aanaa Kombolchaatii fi godina Harargee Bahaa akkasumas uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa jirtan hundinuu baga ayyaana irreechaa bara 2017 isin ga'e ja'a ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.